Eh? Rabbi rahmata isaanii haa godhuu jedha ilmoo qananiiti jechuudha. Ilmoo qananiiti yaa hin danda'u rakkina hin danda'u bakka xiqqoo rakkinuma xiqqoo hin danda'u. Amma sarratanyaan kiyya baatiitti dhuftee mana naa tsaddaati. Kana kaffalu eenyu akka ta'e beektaa gurraachaaf jiippaa hortu kaffalaa bara sanuu. Dhugama jettaamii garuu. Yaa ndee wallaa dhuguman jedha sarratanyaan qaba. Akkamitti sarratanyaa dhaba? Dhugamaaf jettanii wallaahi jedhi mee asii amanaa bara. Wallaa anjeetti dhuftee gannaa saddaati. Eenyutu eenyu gadi? Maal isin taane? Jechuun kaan jiraani osuma haasa'anuu bar xiqqoo isii hinaaffatu nama seena beektaa? Ani hoo ani hoo maaltu narraa hir'atee dhabaa waan jedhutu amma sammuu keessa na deemaa jira beektaa? እና ታዲያ qaxaradhu kaatis. Laalaa dura mee koo ufuma laalame xiqqoo umriin achi onnaa ta'u xiqqoo duydi na haadhu dhukkubuu yaani uf laala xiqqoo anuu amma ani umrii bareeda irra jira yaani hin dalaga gad jedha ol jedha. Link naa godhaa yeroo shan shammee. Copy link naa godhaa yeroo shan shan. Iccitiin baasaa jira baraan ikkoo waan gabanaa takka baasee hin beekneen baasee bara. Biyya galuu edda bar biyya galee deebi'uu edda bar akka fedhe an paaspoortii qaba Afrikaa. Bareeda maashaallah. Ee jiruun immoo Caccabsaa haasaa Amaariffallee caccabsaa haasaa. Ingiliffaa walii galla. Jaarsi kiyya. Maraan caccabsaa. Ingiliffa qofa hin caccabsine malee intinii ni caccabsa afaan Oromoo ni caccabsa. Waan Ingiliffallee ma caccabsa simatu caccabaa jira sitti hin fakkaanne malee waan afaanicha hin beekneef. Way miskiina kiyya. Eh? No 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 hin caccabsa Amaariffa hin caccabsa Ingiliffaan walii galla. Rabbi waliin haa galchu. Rakkoo hin qabu godhi. Wanti guddaan jaalala beektaa afaan rakkoo hin qabu. በእናትሽን ashitti gisee salaattu du'aa naa godhi rabbi walitti isin haa urgeessu. Ati hin salaattu ashitti irra kaa'attaa? No siin jechuun kun namni namattis ni dhaammata kaa. Amma ani ashitti guyyaa takka wallaahi jumaa jumaa guyyaa tokko sii godheen jira du'aayi. Dirqama garuu sitti himuu hin qabu. Maal jettee naa goote? Wallaahi yaa yaa Rabbi kana caalaa walitti urgeessi umrii walii dheeressi dafii biyya kanaa Kaanaadaa geessi siin jedheera gaaf tokko du'aayii sii godheera. Wallaahi Du'aayii gaafa namni garaa qulqulluun namni waan tokko walitti hin qabne walii godhu nama wayiitti yaaddee gaafa ati du'aayii gootu si'ii maleekaa godha jedhani. Bakka milkooyte na fakkaate huneetaan kee. Milkaa'ee ammallee. Yallam. እና ani garaa kiyya qulqulluun du'aayii sii godhe ashitti waan si jaalladhu. Wallahi namoota hin jaalladhu. Gisee takka takka an warra as jira gisee tap tap naa godhan. Yaa Rabbii kiyya jedha. Na jaallatanii tap tap naa godhan yaada muraada jaraa guutifan yaada jaraan beekuun jedhama. Yaa yaa yaada muraada keessan hundayyuu isin haa guutu rabbiin ummata kiyya. Atillee yaada muraada kee rabbi si haa guutu. Bakka yaadde gahi. Ilmoo yaaddellee argadhu. Takkaa miti lamaa miti sadii miti afur shan argadhu. Natti guddatte hin jedhin garuu ani himaa rabbiiti ilmoo. Amiin. Ilmoo shan ilmoo shan garuu hin argattaa? Ilmoo afurin barbaada. Inninis ilmoo afur jaallata. Dhiira lamaa fi dhalaa lama. Yoo rabbiin nuu kenne. Rabbi naa kenne jedhi akkasitti hin addadin si mee akkasitti maani akkasitti hin addadinii waan rabbi naa kenne maqbuul fiiki yaa Allah jedhi waan ati naa waan ati naan jaalatte jaaladhe jedhi afurnan dhiira taate afran durba taate kuni ala kee fi rabbii deema beektaa. Yaa akkasitti yaada. Rabbiin baay'ee ilmoo fedhanni baay'ee ilmoo jaallata. Inni illeen akka kiyyaati. Fahmi, ahlan wa sahlan fiik. Ummata kenna. Ati ilmoo meeqa feeta jedha Fahmiin. Haga Rabbi naa kenne, haga Rabbi naa kenne. Ani waan akkasii murteessuu Fahmi, ati jaaladhu. meeqa feeta? Innaa inni amma akkamumatti maadii keessatti kaafteeriyaa maadii keessa jiru deemta. Anni nyaadhaan hin dhugaa, isatu Visa kaardiidhaan kaffala, baran hin kaffalu. Inni Ameerikaa taa'ee kaffala. Ati kaffala. Yaa, isa kaffala. Waan hin fedhe nyaadhaa, saayibban kiyyaa wajjin bahee isa kaffalaan, hin kaffalu. Rabbi si haa kennu, obboleessa kee Rabbiin si haa kennu. Maa, nyaanni Kaayiroo hagam takka qaalii ta'eeti kan inni kaffalee dhiise? Rakkasaa bar nyaanni biyya tanatti. Qarshii takka kan baasu barbaadu. Bakka uffata illee brand brandii City Starii Mall, Masri Jadiidaa jedhamu jira. Oktoobartu jira. Oola gurguddaa kana keessaan bita. Ani hin kaffalu. Maa, si'ii uffattu hin argine kaa brand brandii halkan halkan uffattaa? Ee jetti amma. Maal jettee dhageenya akka nama dhoksaara natti wayi. Normalii uffatuma, normalii uffatuma dubartiin uffattu uffataa jirta. Brand brandii halkan halkan uffattaa? Gaafa inni dhufuun uffadha. Gaafa inni dhufuun uffadha malee amma uffadhu. Amma uffadhu. Kanima haasofta waa'ee uffataa kana brandii jettan, ati illee namni biraallee ani uffata akkanaa malee hin uffadhu, nyaata akkanaa malee hin nyaadhu, dhugaatii akkanaa malee hin dhugu, shittoo akkanaa malee hin biifadhu jettan, urgaa keessanillee uummataan alaan arge. Maa, kunoo normal akkuma intalli Oromoo, intalli Musliimaa takka uffattu uffattan, waan haarawan argine. No, ani siin jechuun koo inni gaafa dhufu uffadha. Biraan bara uffata biyya kana uffanni hin jiru baraaree fikira. Dhugaan siin jedha. Unateen nan bilish. Uffanni ma jira, maa kunoo garas achi gara dhiyoo wallaahi biyya tana baay'ee jira iyyuu uffanni. Garas hin beeku, silaan gara deemne hin beeku, gara wayii deemne dhiyoo tana moola haaroo banamu tokko uffata brandii maal fafa, brandiin Dubaayin hin jirre ka as, ka Dubaay hin jiru ka as hin jirre hin jiru. Yani brandiin ima jira biyya hundayyuu. Yaa, siin jedhe bar, anni an brand brandii biteera. Amma gaafa inni dhufuun iyyi isaa wajjin match match goonee uffannaa si gane. Isaafis illee anaafis illee bibbiteen jira. Nama biraan fakkaadha guyyaa sana. Nama biraati, an nama addaati. Nama iyyuu hin ziyaaru harkaan. Fi abbaan manaa kee nama akkami? Nama akkami? Waxxaatiidha. Liqimsaa, liqimsaadhas, waxxaatiidhas. Uffata maaltii yani amma wanni ani yaade, nama achi taa'eetiin asitti kaardii sirraa kafaluu kana nyaadhu siin jedhu, saraatenyaa sii qaxaru, nama akkanaa yoo taate, xiqqoo isii nama yaada fuudhe, nama irkate ka jedhan, ka Oromoon irkate ciqilfate jettuun sani beeyta. So nama kana yoo matchii waliin uffadha jettu xiqqoon ulfaatu jecha maaf yaani. Ani nama akkam jedhee kasi gaafadhe sanii fi dhiifama yaani. Kuni arraba guddaadha. Wallaahi arrabaa miti, maa, umrii Rabbitu namaa kenna beektaa, ni maala. Yaa, dhugaa keeti, inni umriinsaa liqimsaas miti, maalis miti, garuu makaakkala inni. Bareeda. Bareeda, bareeda. Matchii siin jechuun koo yeroo hunda matchii nuuf uffannu bara gizee dhufu suuraadhuma lama sadii jirami akkas goonaa. Nuti baatii 2 booda biyya deemna, sargii biyya godhanna, Harargee goonaa, Jimma goonaa. Warra Carcar, inni Harargee keessaa warra Carcar. Carcar garami? Ani maal beeka? Carcar ani maa Harargeen beeka? Ah, Baalee roobee intala biyyaa moo ilma biyyaati? Okay, bareeda. Bareeda, maashaallah. Na jaarsi kiyya TikTokii haalaan hin fayyadamu, garuu darbee darbee ni dhufa akkasi. Talkis. Kiss godhamee ture. Kunaayyee, thank you. I love you. Darbee darbee ni dhufa gaafa takka takka dhufee life goalii koo takka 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 gizee dhufu leenca 10 malee naa kennu hin deemu. Leencuma 10 takka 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 godhee kuta. Leencuma jaalatte kaati isa caala. Munaa, thank you. Raashittiin dabbara. Maal No, jechuu wallahi barbaadde gizee takka. Jechuun kan nama tokko gaafa jaalattu waa'ee leencaa fi waa'ee visa cardii kanarraa fageessuu qabda beektaa? Jaalalli waan addaati. Visa cardii naa kafalee leenca taq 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 godhee gaafa leenci sun dhume hoo? Yes. Thank you. Wallahi galatoomi bareedduu. Garuu kan si ajaa'ibu ani dhugaa maallaqa isaa hin agarre namummaa isaa ilaale malee maallaqa isaa hin agarre inni kanaaf na jaallate kanaaf na fuuchuu barbaade. Okay. Akka ati nassabee taate beeki. Yaa Dalaga jettee dalagattu taate beeki. Kanan ijoollummaa kiyyaan si yaadu naan jedhe. Hin turte jedheen har'a. Poolisii eebbi akkam. Fahmi, thank you, thank you, obboleessa kiyya. Ah, thank you. Hin turte ijoollummaa kiyyaan si argee ijoollummaa kiyyaanan si hawwee jaartii akka keetii. Ija. Edaa namni waan hawwe ni arkataa naan jedhe. Waliin arginee fi TikTokumaan wal barattani? No, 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 TikTokii miti. TikTokii waliin baran. Okay, Facebookaani? Yaa, Facebookii irratti wal agarree achiin viidiyoo walii bilbilee. TikTokii waliin baranne jettu nama ijaan wal beektu wayii fakkeessine Facebookuma jechuuf no no jette. Yaa, Facebookii irratti walii barreessinee wal agarree achii booda intala adaadaa kiyyaa na fakkaatteedhe text na godhe. Achiin anaa mitiin jedheen. Achii booda text gochuu eegale. Achii booda jedhaa jedhaa haasaa haasa'uu jalqabne. Kunoo waggaa keenya. Waggaa keenya iyyuu kabajuuf deemna. Achii booda bakka viidiyoo banee anis viidiyoon banee nan laaleenii mucaan ni bareeda anis ni bareeda. Bakka walii taanee ati Isatu hin kanin bareedda si siin arge. jedhe moo ofumaa ofitti himte ati? Ani moo naa wallahi bakka bareedaa dimpleiin kee bareedduu koo bakka suma jedhe bakka inni ijoollummaadhaan hawwe suma naan jedhe suma bakka suma naan jedhe suma. Amma eessa jira jetteen? Ameerikaa jira. Jaartiin qabuufi? DC jira. Raajitti. Jaartii ani kanaan dura bultiin ijaarre jechuu barbaadeeti. Mucattii takka wajjin wal jaallatanii achiin hin taane inni Ameerikaa dhiise. kun yeroo hedduu bultiin isaa fail godha beektaani dhugaa dubbachuuf. Uummata Ameerikaa uummata Oromoo kana dubartiin fuutii yani jiruun jaraa qajeeltuu waan taateef bultiin ijaarti dafte. Bultiin gaafa ijaarte ammoo namni kenna dubartii akka itti bulchuu inni baratee jiraa miti. Dubartii xiqqoo isii gadi akkuma yookaan diiniin jedhutti yookaan Oromoon jedhutti xiqqoo dubartiin dhiirumaa gadi akkasitti bulchuu barbaada. Ameerikaan ammoo dubartiin gaafa Ameerikaa geette ammoo hin beekta dubartiin gaafa aangoof mirga qabaatte hin dandeessistu. No, no, Sababa saniin amantiidhaan bultiin waliin jaraa taane fail godha yeroo hedduu. jaallatee qaba ture amantiidhaan waliin taane. Qoy amantiidhaan waliin taane. Musliimaa miti lafee. Isiin musliimaa miti. Inni musliima malee maal jechuudha illee. Amantiidhaan waliin taane Already jechuudha. ani haadha isaatiin wal baradheera. Abbaa isaatiin, obboleeyyan isaatiin, obboleeyyan isaa Ameerikaa keessa firootiin isaa guutanii jiru. Inni DC jiraata, magaalaa Ameerikaa keessa DC jiraata. Inna bakka maatiidhaan na barsiisee jira. Ah, maatii Ameerikaa jiru namni nama barsiiseef dhiisi bu'aa hin qabu. Hundi namni Ameerikaa. Ha? Biyyallee na barsiisee haadha abbaa isaa na eebbisti. Ummaan isaa galgala galgala viidiyoo haasofna. Maal walii haaso'itan? Badde tahaa jecha. Soddaatii ta'eetiin maal olii haaso'itu? Akiriin keessa jiru. Maal olii haaso'itan? Yaa, waan haasofnu sitti hima gizeen dawwalu bahedduu na jaallattee dubartii qalbi qabeettii dubartii bareedduu ilmootii yaa'ati malee Jaartii ilmoo tiyyaa miti minaamin jettee bakka ni haasofnaa sargiin akkatti godhamu biyyatti amma Jimma deemuu deemti siin bor Jimma deemuu deemti akaakaa qaba beektaa abbaan haadha kiyyaa jira adaadaan ni jirti Finfinneedha ammoo aggootii tokko qaba jaraan wal baruu deemu wal baratanii bakka akkasitti maatii bakka na jaallatti yoo guyyaatti naan hin haasofne hin aarti baay'ee na jaallatti. Koomantii wayii waan inni siin jedhu dhageettaa barbatee yaa Rabbi eebbise. Haadha isaanii laayivii fidii koottu. Maalummaan waan waan taane yaada astagfirullah. No, no, haadha isaa gaafa biyya gallu gidduu lammaan keenye inni asiin ta'a ani asiin ta'a isiniif hin rakkoo hin qabu. Amma garuu ija namaatiif illee bareedaa miti Oromoo kiyya. Isin galee ija namaatiif bareedaa miti. Abbaan isaa hoo ilmoo tiyya naan jedhu akkatti na eebbisu bar.